yaada kan fagaatee jiru yaada gara kanatti dhiyaatu. Dadhabnee warri jirus dadhabbii keessaa baanee dubbii sagalee waaqayyoo barachuuf haa qophoofnu. Waaqayyoo akka nu barsiisu akka nutti dubbatuudhaaf hundumti keenya iyyuu dhallattoofannoo gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos qaama keenya yeroo kana galateeffanna. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu waaqayyo tokkotti namannaa. Amen. Maaslaan kana fayyadu sagaleen keessan nagahu maqaa Abbaa maqaa Ilmaa maqaa Hafuura Qulqulluu sadan tokkummaa waaqayyotti namannaa. Amen. Maqaa Abbaa maqaa Ilmaa maqaa Hafuura Qulqulluu waaqayyo tokkotti namannaa. Amen. Hingga maqaan Abbaa kan Ilmaa fi kan Hafuura Qulqulluu sadan tokkummaa waaqayyoo hunda keenya hunda keessa isa kan wal bira nuuf haa ta'u. Jaalatamtoota maatii waaqayyo kan isin jaallate isinis waaqayyoon kan jaallattan waaqayyo kan isin filate isinis waaqayyoon filattanii yeroo kanaaf sa'aatii kana hojii mana waaqayyo keessatti hedduu uumaa keenya abbaa keenya Sillaasee guyyaan itti gimbii Baabilooniin diigee kabajuudhaaf iddoo kanatti galatti qabantan kabajamoo abboota goolubootaa obboloota koo daaqonootaa hundumti keessaniyyuu abbooliin haadholiin dargaggoonni shamarran hundumti keessanii nagaa galata waaqayyoo kan jirtu akkamiin yoo dhageessanii akkamiin bakka kana dhuftanii mee waaqayyo sanagaa sin taasise kana illee nagaa galata itti dabalaa kamaanii Ini waaqayyo fageenya inni ergamoota inni tolotanii qulqulloota dhageessuun yaa akka gara waaqayyo fageenya nuuf haa ta'u. Seera imalaa boqonnaa 11 lakkoofsa 9 irraa 9 jiru ka'umsa godhannee waliin barana waaqayyo hunduma keenya nu barsiisu. Ibarat እግዚአብሔር አምላክ አባሉን ለዛፍ ሲያነ እስከ ዛት እሳቱ waaqni qulqulloota waaqni toloota baroota gummoota hundumaa dabarsee yeroo kana sa'aatii kanaan kan nu ga'e sagalee isaa qabarannu kan taasisu maqaa waaqayyo bara baraan kan eebbee kan galateeffannu nuuf haa ta'u. Beelummeedha waaqayyoon galateeffadhaa. Hiyyeeni seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 9 irra kan jiru Baabiloon jecha jedhu argina. Egaan waaqayyo abbaan keenya iccitii sagalee kanaa kan fagaate dhiyeessee kan dhokate mul'isee hunda keenya nu barsiisee jireenya keenya keessatti kan qaxaaruutti ta'e jireenya keenya keessatti kan gimbii Baabiloon caalaan nurra ol dheeratee nutti ulfaatee waaqayyo akka nurraa kaasuuf fedhaa biyya waaqayyo abbaa keenya nuuf haa ta'u. Egaa seenaa kana seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraa kaasnee ilaallu argaa fayyaallu bara sanatti ummata afaan tokko dubbatu ummata yaada tokko qabu ummata waan dubbate irratti afaan tokko dubbatu fi waan dubbate irratti immoo yaada tokkoon saba walii galattutu walii jira. Seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti jechaadha. Ummata afaan meeqa dubbatu ummata afaan tokko dubbatu yaada tokko qabu ilaalcha tokko qabu waan dubbate irratti tokkummaa kan qabu saba akkasiitu ture jechaadha. Egaa sabni kun godaansarra osoo jiranii gara biyyoota fagoo keessatti godaansaatti gaafa godaanaa yookaan immoo godaansarra osoo jiranii baay'achaa deemanii jechaadha. Kan nama baay'isu eenyudha? Kan nama baay'isu eenyudha? Yoo waaqayyo isa nama baay'isinillee galata galchaa fiiqa. Sabni kun saba baay'ee turan godaananii gaafa walitti baay'achaa deeman inni gamaa dhufus inni gamanaa dhufus inni fagoorraa dhufus inni dhiyoorraa dhufus bakka tokkotti walitti dhufanii baay'atan sabni kun. Egaa ni gaafa baay'achaa deeman sabni kun godaansa keessa osoo deemaa jedhanii dirree bal'aa tokko irratti wal ga'anii jedha. Duubatti deebi'anii of ilaalan baay'ina isaanii gaafa ilaalan waaqayyo isaan baay'isa sana irraanfatanii waaqayyo isaan baay'isa sana dagatanii waaqayyo isaan baay'isa sana galata galchuu irraanfatanii gara of tuulummaatti deebi'anii. Maalitti deebi'anii? Of tuulummaatti deebi'anii. Maal irraanfatan? Waaqayyoon irraanfatan kan godaansa keessatti fayyaa isaan taasisee bu'aa bayii darbanii sabni sun
gaafa sana garaana deemee ceeka dhageenyi buddoo sana sabni sun gammoojjii hamaa keessa guddatan dhageenyi buddoo sana garuu waaqa isa garaana keessa isaan ceese sana irraanfatanii waaqa isa gammoojjii keessa isaan dabarse sana irraanfatanii waaqa isa beela keessa isaan dabarse sana irraanfatanii waaqa isa dheebuu keessa isaan darbe sana irraanfatanii of tuulummaa keessa ba'anii yaada tokko jalqaban. Yaada waa'ee burqisiisuu jalqaban. Egaan kottaa dirree bal'aa kana ganneerraadhaan dirree bal'aa kana irratti magaalaa wayii ijaarraadhaan maal ijaarraa? Magaalaa ijaarraadhaan. Magaalaa kana keessatti immoo gimbii ol dheeraa waaqa bira ga'u maqaa keenyaaf seenaa kan nuuf ga'u akka baay'annee jirru kanatti immoo akka addaan hin bocaaneefi gimbii ol dheeressinee amma waaqa ga'utti ijaarraadhaan. Amma eessa ga'utti? Yaada namaa ilaalaa. Namni akkamittiin dhagaadhaan, bilookeettiidhaan, xuubiidhaan, simmintoodhaan, feeroodhaan akkamitti ijaaree waaqa bira ga'a saba Waaqayyoo hin danda'amaayyuu? Hin danda'amu. Sabni kun Waaqayyoon bira keenyaadhaan bira ga'uun hin danda'amu Waaqayyoo bira. Maaliin bira ga'uun hin danda'ama? Hafuuraan amantiidhaan bira ga'uun hin danda'amu. Maaliin bira ga'uun hin danda'ama? Hafuuraan amantiidhaan bira ga'uun hin danda'amu. Sagalee Waaqayyootiin jirraa? Mee warra duuba kana jiran inaasa'ii anaa jira. Ijoollee asin jettu kana naa sossoba. Dubbiin kun dubbii eenyuuti? Sagaleen kun sagalee eenyuuti? Dawaaqa sagalee keenya dubbadhu jedhamee? Dawaaqa sagalee keenya dubbadhu jedhaa? Dawaaqa dubbii kee akka eebbuu taasisii jedhaa? Waaqayyoon duba keenya nu haa gargaaru. Egaan yaada kana erga maddisiisanii booda sabni kun kan isaan baay'ise, kan gammoojjii keessa isaan dabarse, kan dheebuu isaan baase, kan beela isaan baase san hundumaa irraanfatanii hamma maqaan keenya addunyaa irratti akka beekamuudhaaf, maqaan keenya addunyaa irratti akka waamamuudhaaf, namoonni addunyaa kana irra jiran seenaa keessatti saba Baabiloon jedhanii akka maqaa keenya dhahaniidhaaf gamoo dheeressinee waaqa bira ga'uu jaarraa jedhanii yaada kana irratti olii galan. Namni kun afaan meeqa dubbatu jenneerra? Afaan tokko dubbatu. Yaada tokko qabu waan ta'eef irratti olii galan. Waaqayyo yaada saba kanaa Waaqayyo yaada saba kanaa ilaali. Isaanis gaafa kana qopheessan waan ittiin ijaaran xuubii si qopheeffatan xuubii haa qopheessinu jedhame. Waan ittiin ijaaran waan ittiin xuubii kana walitti qabsiisan immoo haphii haa qopheessinu jedhame. Egaan bakka xuubii sanaa dhagaa walitti qabanii dhagaatti fayyadaman jedha sabni kun. Ogummaa kan namaa kennu eenyudha? Agaarraa akka mana ijaaru kan nu taasise ogummaa kan nuuf kenne Waaqayyoodha. Saba sanaafis ogummaa kana kan kenne Waaqayyoodha. Waaqayyo ogummaa namaa kennee maal ta'u qaba? Galateeffamuu qaba, galateeffamuu qabu. Galateeffamuu qaba. Sabni kun garuu kennaa Waaqayyo isaaniif kenneen ni abaaraman. Kennaa Waaqayyo isaaniif kenneen ni dheekkaman. Waaqayyoon akka inni qabanneef qalbii akka jiran fedhaa biyya Waaqayyo abbaa keenyaa nuuf haa ta'u. Bakka haphee haa qopheessinu jedhan sana immoo leela kan jedhamu bookee holqa mukaatti galtee damma yeroo dammeessitu kan ittiin dammi sun akka dhangalaanu gootu bookee dammee dammeessitu wajjin. Isaan dhagaa walitti qabsiisan. Mee ilaalaa leeleedhaan yookaan immoo hapheedhaan dhagaa walitti qabsiisuun akkama ulfaatu. Ogummaa cimaa akkasii kan isaaniif kenne Waaqayyoodha. Isaan garuu Waaqayyoon galateeffachuu hin dandeenye sabni kun. Har'a saba Waaqayyoo meeqaan keenyatu ogummaadhaan Waaqayyoon galateeffachaa jirra. Qabeenya qabna qabeenya keenya Waaqayyoon galateeffachuu hin dandeenye. Ogummaa qabna ogummaa keenya Waaqayyoon galateeffachuu hin dandeenye. Hubannaa qabna hubannaa keenya Waaqayyoon galateeffachuu hin dandeenye. Akka saba Baabiloon qabeenya keenyaan cubbuu hojjechaa jirra. Akka saba Baabiloon beekumsa keenyaan cubbuu hojjechaa jirra. Waaqayyo qalbii hubannaa nuuf haa kennu. Waaqayyo qalbii hubannaa nuuf haa kennu. Biyya Waaqayyoo jedha. Siyakkineerraa jedha. Nuudhiisii jedha. Nuttaraamii jedha. Qalbii hubannaa nuuf kennii jedha. Eebbaan nu qopheessii jedha. Mootummaa kee nu qopheessii jedha. Inni jedha Waaqayyo galateeffadhaa. Waaqayyo eebbaan kennu maqaan saba bara kan eebbeeffamee galateeffamee nuuf haa ta'u. Sabni kun saba akkanaa ture. Waaqayyo yaada saba Baabiloon argu. Hin ilaale saba kana. Gaafa laalu kottaa gadi buunee
waan sabni hojjetu kun inni ilaalaa jira gaafa dhaqan sabni Baabiloon Waaqayyo bakka garaagaraatti walitti kan isaan fide dhuguma baay'inni isaanii daangaa kan hin qabne dhuguma baay'inni isaanii lakkoofsa kan hin qabne sabni kun walitti qabamee dirree Seelaan kan jedhamu irratti guutee jira sabni kun. Egaan iddoo sana irratti gamoo ijaaree waaqa bira geenya waan jedhaniidhaaf Waaqayyo akkasittiin jedhe saba kanaan sabni kun afaan tokko dubbata. Yaada tokko qaba. Kanaafiyyuu saba kana afaansa akka waliin dhageenyes afaan isaanii waliin dhoomaa jiru. Baabiloon jechuunis walitti makamaa jechaadha. Afaan isaanii akka wal maku goona. Akka isaan waliin galee goonaa jiru. Ilaala maal jechuudha goona yeroo jedhu as keessatti cidii sillaasee ilaalaa. Kottaa inni tokko afaan isa tokko akka dhageenyaa afaan isaanii maal goonaa walitti maku. Karaan booda sabni kun afaan isaa walitti makame. Agaabiin gaafa jedhamu muka fiduu jalqabe. Muka fiduu gaafa jedhamu agaabiin jalqabe. Walla ga'uu dhabe sabni kun har'a saba Waaqayyoo uummanni kun Waaqayyo isaan kabaje Waaqayyo isaan jaallate Waaqayyo isa godaansa keessatti isaan gargaare sana irraanfatanii Waaqa bira ga'uudhaaf yaalanii isa dur yaada tokko qaban isa dur afaan tokko dubbatan isa dur yaada tokko hojii wal fakkaataa hojjetan. Sabni sun ol dhaga'uu dadhabe. Egaan isaan jireenya isaanii keessatti kaayyoo karoorri isaanii tokkoffaa akka addaan hin facaaneef. Lammaffaa seenaan isaanii addunyaa irratti akka dha'an gamoo waaqa bira ga'uu ijaarre jedhanii har'a namoonni baay'ee namni gamoo hanga G+ ol fageessa kan ijaaru hanga gamoo 50 60 70 80 sabitti kan ijaaru. Argame garaba fanan akkasi namni tokko argame garaba akka tokkitti garaba gamoon isaa garuu hanga G+16 itti deemuu danda'a hanga gamoochuun gamoo dhibbaaffaatti deemuu danda'a garuu argame garaba fakkan arga tokkitti garaba seenaa keessatti namni kun Aigelee gamoo abbaa darbii 67 qaba namni jedhee akka maqaa isaa dha'uu barbaadu. Sabni kun waan akkasii kana barbaadu. Waaqayyo garuu afaan isaanii waan waliin dha'eef gamoo isaan ijaara sana jalaa jijjiisi maqaa Waaqayyo bara baraan kan eebbifamu galateeffamee nuuf haa ta'u. Saba Waaqayyoo jireenya keessatti foonni keessa akka maqaa dha'uu hin barbaadina. Jireenya keessatti namni akka wal taasise seenaa keessa baasu hin barbaadina. Seenaan keenya galmee jireenya bara baraa mootummaa Waaqayyoo keessatti kan hin barreeffamu barbaadu baay'ee barbaachisa. Mati Waaqayyoo qabeenya qabna taanaan qabeenya keenyaan seenaa galmee jireenya bara baraa galmee mootummaa Waaqayyoo irratti kan nama waamsistu achirratti ittiin hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Mana xiqqoo ijaarrannee lubbuu keenyaaf galma guddaa ijaaruun barbaachisaadha. Mana xiqqoo ijaarrannee jireenya keenya boriif daandii bara baraa daandii abiddi irra jirre daandii gufuu irra jirre sana hojjetachuu sirreeffachuun qulqulleeffachuun barbaachisaadha. Beekumsa qabna namni beekumsa qabu beekumsa isaatiin mana Waaqayyoo keessa haa tajaajilu. Qabeenya qabna qabeenya keenya mana Waaqayyoo keessa haa tajaajilu. Sabni kun Waaqayyoo afaan isaanii waan waliin dha'eef dura addaan akka hin facaanetti jedhanii gamoo kana ijaaran. Waaqayyo garuu afaan isaanii adda adda godhu sabni kun bakka garaa garaatti faca'ee jira. Waaqayyo faca'uu nu waamtu. Har'a sabni keenya baay'ee faca'ee jira. Addaan battanamnee jirra. Gargar fagaannee jirra. Mana Waaqayyo irraa fagaannee jirra. Abbaa keenya uumaa keenya waaqa keenya irraa bannee jirra. Gara mana Waaqayyo akka deebinuuf fedhaaf yeroo Waaqayyo abbaa keenyaa nuuf haa ta'u. Qabeenya qabaachuun keenya amantii malee hin ta'u. Beekumsa qabaachuun keenya amantii malee hin ta'u. Amantaan keessa hin jiru taanaan qabeenyi keenya du'atti nu geessa. Amantiin keessa hin jiru taanaan beekumsi keenya du'atti nu geessa. Habiddaan nu qopheessa. Kanaaf egaa sabni kun beekumsa qabu, qabeenya qabu, wallageetti qabu garuu Waaqayyoon ogummaa fi humna Waaqayyoo waan hin beekneef cubbuu ittiin hojjetan beekumsa isaaniitiin. Har'a saba Waaqayyoo baay'een keenya qabeenya qabna, mana qabna, jireenya qabna cubbuu ittiin hojjechaa jirra. Waaqayyoo kudhan keessaa tokko nu biraa qaba. Isa kanaan cubbuu hojjechaa jirra. Waaqayyoon ataa jirra saba Waaqayyoo.
dhibba qabdu taanaan dhibba keessaa kudhan kan waaqayyooti. Kan hangaashii tana taanaan waaqayyoon hakaa jiru. Namni waaqayyoon hatu immoo cubbamaa. Namni hatu cubbuma cubbuu miti. Hatu cubbuma cubbuu miti. Maata maali iddoo kana wanti maal dubbachuu dhiistanii? Cubbuudha. Hatu cubbuu nama cubbuu miti. Cubbuudha. Attanii beektuu reesu. Attanii beektuu? Ani garuu ati beeku. Ani garuu ati beeku. Garuu amma dhiisee. Sini garaa miti. Annee beekna baay'een keenya. Maal annee beekna beektuu? Dhugaa dubbachuudhaaf dallaa namaa hin cabsinu. Dhugaa dubbachuudhaaf kan nama qarshii tokko ofitti hin dabarsine. Maaliif ree? Abbaan sun maal nu godha waan ta'eedha? Yoo nu qabeeniidhaaf namoonni dhabnu hin qasasan namoo hin qasasannu. Hin himatu namni? Hin himata. Mee osoo dallaa namaa dhaqqanii bantanii walii namaa fuutan namni sun nu dhiisaayi. Yoo nu harkisee irratti nu dhiyeessa. Jaalladha jibbisa jaala. Hin turamoo malee qabeenyi namaa sun dhokatee hin hafu. Nuti garuu eenyuun annee jirra beektu saba Waaqayyoon. Waaqayyoon annee jiru. Waaqayyoon hafnee jiru. Kan qabeenya kana namaa kennu eenyudha? Qabeenyi keenya kan eenyudha? Kan Waaqayyooti. Fayyaan keenya kan eenyudha? Jireenyi keenya kan eenyudha? Ijoolleen keenya kan eenyudha? Hin amantuu kana? Meeqa keessa rakkata Waaqayyoo galateeffadhaa? Ati Waaqayyoo jedha. Qabeenya kennu laattee jedha. Fayyaa kan nu laattee jedha. Nagaa kan nu laattee jedha. Maqaan kee haa galatoomu jedhanillee harka keessatti. Kanaaf kaleessa deemtee kana gochaa jirru karaa Waaqayyoon hanneerra kan jenneef kanaaf. Hanneerra yeroo jennu iskiriiptoo namaa fuune yookaan qarshii namaa fuune dhugumatti. Mana namaa caasine yookaan kiisii namaa seennee waan fuunu. Eenyuun hanneerra garuu beektu kudhan keessaa tokko kan Waaqayyoo maal godhee jiru? Ittiin nyaachaa jira, ittiin dhugaa jira, ittiin mana jaarrachaa jiru. Waaqayyoon hamne moo dannee? Hanne moo danne? Hanneen kaleessa hin hubanne taanaan, eeggadda hin hubanne taanaan, har'a garuu hubadhaa sagalee kana. Waaqayyo qarshii qabdan keessaa kudhan keessaa tokko barbaada. Qarshii bichaa godhu. Horii kudhan qabdu taanaan horii kudhan keessaa horii tokko kan Waaqayyooti. Karaa beekareenyuuti. Kudhan keessaa tokko Waaqayyo weelata hin nafe'oo. Hankeenyaan bara. Kudhan keessaa sagal naafiniiti tokko bifadhuun jennu. Sagalan bifadhuuti tokko naafidii jedhu. Kan Waaqayyooti gurma jecha macaafa qulqulluudha saba Waaqayyoo. Kanaaf iyyuu mana Waaqayyoo bira laafanannu mana keenya deebifama. Meeyu gaafa jalqaba qarshii keessan keessaa gaafa baasuu ammatti bartanitti baasii hin gootu. Horii baay'ee qabdu taanaan horii sana keessaa baasii mana qulqullummaatiif hojjedhu gaafa seeran baasii nama hin gootu. Maaliif hanga itti baranii garuu gaafa itti bartan dhugaa dubbachuuf taanaan hanga isa laafteetti keessan boqonnaan argata. Kaleessa osoo hin baratin osoo hin nagahin dhuguma faayidaa isaa wallaaluudhaan kan Waaqayyoo itti dabarsinee jiru ta'uu danda'a. Waaqayyo dhiifama nuuf haa taasisu. Waaqayyo dhiifama nuuf haa taasisu. Yaa Waaqayyo jedha. Osoo hin beekin kan hojjenne jedhame. Osoo hin beekin kan hojjenne jedha. Ati dhiifama nuuf taasisii jedha. Ati nutti araaramii jedha. Waaqayyo nu bakkee nutti araaramu iyyaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Sabni kun Waaqayyo waan isaaf godhe hin raanfatu. Qabeenya qabdu taanaan hojjetaa mootummaa taateennaan yookaan immoo miindaa karaa wayii argatta yoo ta'e yookaan immoo qotee bulaa taatanii galii keessan qabdan keessaa tokko kan Waaqayyooti. Bakkeetti eegee bokkaadhaan biqilchee qilleensaan bilcheessee kan nuuf kenne eenyudha? Eenyudha saba Waaqayyoo? Waaqayyoodha. Waaqayyo kana ganna kana guutuu nu eegee nu tiksee cabbii irraa nu qabee qilleensa irraa nu qabee inni bilcheesse kun nama argachuu qabu. Argachuu qaba. Ammatuu eegduu midhaanii tokko otoo itti qaxartanii ji'aan kaffaltuu miti. Waaqayyo garuu waan waggaa tokko hojjette keessaa kudhan keessaa tokko mana kootiif jedhu. Waggaa tokko hojjettanii mana kudhan keessaa firee tokkotti. Waaqayyo abbaan kennu nama kennu taraara mayyaa jaalala sana faatu. Sabni kun kana hundumaa wallaalanii faca'an. Nutis har'a ogummaa hubannaa Waaqayyo nuuf kenne sana
qabeenya waaqayyo nuuf kenne sana irraanfannee akka addaan hin facaane sagalee waaqayyootiin jiraachuun baay'ee barbaachisaa. Biroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 irratti maal jedha? Amantii malee waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu. Maal malee? Amantii malee waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu. Kudhan keessaa tokko baasuun amantii yoo ta'e malee namaan bahu. Namatti biyyooti namatti miidhagdu. Gaafa irraa fuudhamtu bakka ishee qaawwaa ta'e mul'atu. Bakka sana waaqayyoon fuudhamee hin guutuu. Amma waaqayyo harka isaarraa dhabee miti hin baraa. Mana kootiif kennaa mana koo ijaaraa. Kan jedhe ofii isaatti ijaarrachuu danda'a. Nuti akka eebbatti hin argannuudhaaf. Karaa nuti itti waaqayyoon barruudha. Karaa nuti itti waaqayyoo wajjin haasofnuudha. Waaqayyoon dhuma keenya nuti dubbachuun qalbii fi mana nu kennuudhaan biyya waaqayyoo baatee galuuf haa ta'u. Sabni Baabiloon waaqayyoon dhaga'uu dhabuudha. Waaqayyo sasaan baay'ee sana dagachuudhaan walitti qabamnee seenaan keenya addunyaa irratti nu waamu. Seenaan isaanii seenaa badaa ta'e addunyaa irratti waamu. Abboota haadholii dargaggoon shamarran waaqayyo waan qabdan keessaa tokko qaba. Beekumsa qabdu taanaan beekumsa keessaa waaqayyoon barbaadu. Maanguddoonni waaqayyo umurii isinii kenne kun umurii keessatti waan gaarii hojjettanii yeroo kanatti ijoollee keessanirraa akka eebba isaaniif dabarsitan waaqayyo irraa immoo eebba akka argattaniif waaqayyo isin barbaada. Beekumsa keessan barbaada bara umuriidhaan jaare umuriidhaan fagaadhe jechuun gara manaatti deebinee ciisuun nu barbaachisu. Umurii dheerinni gatii maalidha? Gatii waaqayyo na kennamu. Umurii dheerinni gatii qajeelinaati. Harriin immoo maalidha? Gosa ulfinaati jedha maqaan fakkeenyaa irratti jecha abbaa keenya sooramu. Umurii dheerachuun keessan qajeelinaa fi har'a dhagaa qajeelina hojjedhaa umurii irratti isinii baada balu waaqni. Sama waaqayyoo dargaggoonni mana waaqayyoo keessa tajaajilaa umurii dheerachuu barbaachisaadha. Waan gaarii yoo hojjenne mana waaqayyoo keessa yoo hojjennu mana waaqayyoo keessa godhatti abinu qabeenya humna qabnu mana waaqayyoo tajaajilli waaqayyoo baay'ee gargaaraaf waaqayyoo dhuma keenya nu haa gargaaru. Sabni Baabiloon beekumsa isaanii cubbuudhaaf oolchan. Qabeenya isaanii cubbuudhaaf oolchan. Ogummaa isaanii cubbuudhaaf oolchan. Isin immoo har'a sabataan cubbuudhaaf hin oolchinaa qulqullinaaf oolchaa. Qabeenya horattan cubbuudhaaf hin oolchinaa qulqullinaaf oolchaa. Kudhan keessaa tokko kennaati. Sanbata mana keessa hin ciisinaa. Kottaati waaqayyoon galateeffadhaa. Beekumsa qabdan cubbuudhaaf hin oolchaa. Beekumsa argattan qulqullinaaf oolchaa. Akka sababaa biroo kan ta'an akka addaan hin facaane. Seenaan keenya addunyaa irratti seenaa badaa ta'e akka hin waamneef waaqayyoon dhuma keenya qalbii hubannaa nu kennuun yaa jaalala waaqayyoo abbaa keenyaa nuuf haa ta'u. Yaa jaalala waaqayyoo abbaa keenyaa nuuf haa ta'u. Egaa maatii waaqayyoo sabni Baabiloon oolmaa waaqayyoo kan irraanfatan nuti immoo irraa sagalee kana qalbii jijjiirannee kan qabnu keessaa ilaallee beekumsa keenya mana waaqayyoo tajaajillee humnaaf ogummaa qabnu mana waaqayyoo keessa hojjennee eebba waaqayyoo irraa argannu fedhaa biyya waaqayyoo abbaa keenyaa nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise kan nu gosa maqaa waaqayyoo bara baraa kan nu beeku darasee keenya nuuf haa ta'u. Wajjibaa kan እግዚአብሔር ወላላ ነው ብለን ወጥተን እግዚአብሔር ነው ተመክራን ነው አሜን። kan nu barsiise kan nu gosa galanna ta'uu ulfaata kan nuti qulqulleetti haadha isaa nu bara baraan aሜን. Abbaa keenya dabalee kan dubartii kan nuti kachiise kan nuti kan isaa kan nuti